Itoophiyaa keessatti wanni kennaniif maal inni? Haadha manaa ofii tana ofii irraa bu'ee fuudhee kabiraatti hin yaabbadhu jedheen. Maal godhalee fuudhee Finfinnee keessaa isiidha jireenni biyya keessaa mataa nyaatee daddaftee biyyaa bahuu barbaaddi. Akkuma goote godhi biyya kana keessaa na baasi jetti biyya kana keessaa si baasi siidha jedhaanii caffitti hin godhaa. Baasaan ulfa ji'a takkaati yookaan ammoo ulfa buulii afurtamaatiin biyya Arabaa deemti jechuudha. Gaafa biyya Arabaa deemte laaffii isaan qabaa, dadhabsii isaan qabaa, hojii hin hojjechiisu, garas deebisaa, garana deebisaa. Maal gootiree biirootti deemti jechuudha. Gaafa biirootti deemte dallaallillee birruu fi tabiifidee cannaqama kiinattiitti darbee keessaa gad darbee ka'ee dhiiga coccobsaa mana kushiina Arabaa deemti. Ilmaan kan keessun kan abbaa manaa kan kee irraa halaalaan ulfoofte taanaan wannummaan ati rima garaa kan kee keessaa kan akka waan ruuzii ta'ee wayii yoo kursii irratti nyaattee misaa irratti shintibeetii dhattuu wayii garaa keessatti sibbee wanna ta'uu dhabee argite garaa keessatti isin quuquu dhabee isinit dhagahamuu dhabee baadhattanii Dubaayi baadhattanii Kuweet baadhattaniitiin biyyoota garaagaraa irra deemtan hin jirtu. Yoo Gojjan barandaan ammoo nashin kana Finfinnee keessa yoo bakka biiroo migireeshina keessaa fuudhuu dhabdan malee achi keessa fuutanii deemtanii jechuudha. Akkam gootarree ulfaaya jechuudhaaf garaan kan keessa qulqulluudha. Ati abbaan kan kee durbaan si beeka, abbaan kan kee intala duudaadhaan si beeka, yookaan immoo boyfriendiin kan kee kan waliin jiraataa turte garaan kan kee keessa hawaasa kan qabduun si beeka. Ati deemtee Finfinnee dhattee paasapoortii kennitee ulfa fuutee dhufte maal jettaree qaagaa kan qabattee biyyaarraa baataa jechuudha. Dallaalli ammoo birrii ofii tabaasee dhufe laala sitti darbee si keessa darbee mana hojii si ergata jechuudha. Ofuma keessanii salbaa jiru godhaartanii jechuudha hungafaumatti. Argitanii ofuma keessanii of rakkisarte akka itti baatan hin beektan, akka itti galtan hin beektan, maal akka gootan hin beektan, maal akka jiraatan hin beektan. Birri akka itti fuutan qofa baqaa yaaddan akkamatti birrii fuudha? Yoo maal godhe qofa birrii fuudha? Daabboon tun ammoo eega namarra jiraatte maal beekan? Cittoo wayiitu keessa marga ta'ee, raammoo wayiitu keessa jira ta'ee, wanni nama wawwaraan wayii fuudhanii bakkuma arganitti godhaa deeman jechuudha. Bakkuma arganitti argitanii diqqaa guddaa. Ka coptoo qabu hin jedhan, karfantoo qabu hin jedhan, numa deemtee jira. Rabbitu isin tissee isin hin deemaa jira. Beeratee na yoo dhugaa isin isin. Rabbitu isin tissee isin utubee isin hin deemaara. Akka godhaa keessaniitiif, akka taa'aa keessaniitiif. Fiizan maal inni hattuun isinii daddafee isinii buusu maal inni? Kanaa baran gaafii kanatti ta'u. Fiizan maal inni Itoophiyaa taa'ee hatattamaan as chokkaa isii buusu maal inni? Rakkoon kana bar rakkoon nama kennaa guddaan pirobileemiin kana bar. Ina dhageeffadhu waan ofii rakkoon jiru maal si fakkaate beektaa? Anamma walaal wanne hin jedhu yoo jiraate wanne hin jedhu akkasuma iyyatti jechuudha akka wallaalummaa iyyatti. Biyya Beeruut hin jirta obboleettiti dararamaa dalagataa jirtam dura dararame dalagadhu. Wanni Joordaan hin jirta taa'i dalagadhu. Wanni Dubaayi hin dhufte ati fiddu hin jiru. Maallan ati guddaa fiddu hin jiru obboleettiitiyya. Achillee yoo dhuftee asuma birrii kumaan hojjetti birrii kumaan Itoophiyaa hojjetti birrii kun takka si galchan yookiin musateetti si galchan jechuudha. Hin jiru sanii ol dammoon sanii ol taree hin jiru. Biyya Arabaa biyya Arabaati. Dalagadhu bakka jirtu. Walii gad deemtee asirra deemtee maqaan nu balleessina. Wallaahi billaa maqaan nu nyaatamaa jira. Maqaan keessan haa nyaatamu inshaAllah. Wallaahi laatiin yoo Dubaa jedha walitti qabanii nu nutti haa jechuudha. Warri asirra dammoo ajandaa nutti fidde nutti nooyisina. Miti yoo kalee yoo himatu jechuudha mucaan na koreyetti wallaahi laatiin salphini kana caalee maaltu jira. Salphini kana caalee maaltu jira wallaahi laatiin. Salphini kana caalee qaajin kana caalee maaltu jira wallaahi laatiin kalee saalfadhee saalfadhee na ol koreyaan na koraa jiraachuun fedhu dalagatoo biyyaa ba'eetti wallaahi laatiin salphini kana caalee maaltu jira. Waan ofii kalee hin dhageenyeeti yoo irraa futaa gadeessa wallaahi laatiin wanni bakka wayii jirtu ta'uu danda'a wallaahi. Dallaala jedhanii dallaala jedhan wallaahi laatiin dallaala jedhanii na koreyaan damma baddee hojjetuu danda'u dalagatuufi dalagatuu biyyaa dhufe wanne ati Beeruut irraa kaatee dhufte dalagattus hin jiru obboleettiiti jedhii faana godheeti jedhanii wanne ati Beeruut irraa kaatee dhufte dalagattu hin jiru wanne ati Joordaan irraa kaatee dhufte dalagattu hin jiru obboleettiiti bakka jiru dalagadhuuti siigalte silaa of jijjiiruu biyyaa baanee maqaaree of jijjiiruufi siigalte yoo bara of jijjiiruu dadhabde maatii kan jijjiiruu dandeetta siigale. Maatiba keessaan jijjiirte maqaa wanni siigalte bakka jirtutti gara biyya keetii gali. Wanni ati Dubaayi dhuftee jijjiirtu jiru. Suumee meeqa waan biroo si gaafadha. Dhagee suumee warri biyyarraa dhufe
warri waan beenne jechuudha. Ijoolleen baaddaa irraa dhufaa jiran tuni jireenya biyyoormaa sana hin beektuufu maraattee dhufti. Warri biyya arabaa keessa jiran kuni uduu dhagaan uduu ganamaa galgala Dubaayitti namni akkas ta'ee Dubaayitti akka ulfooftee takka karaasa rakkatte uduu ji'anii uduu dhagaan maal dhufanii qo isaan. Sababni isaan dhufanii maalni? Biyya sanis dalagatanii. Amma biyya kanatti laal badiin baay'ate qaama kalaawwate amma dachiin gisee ho'aan dhoon sochoote. Maaliif badiin baay'ate rasni galte? Zinaan biyya zinaa itti baay'ate biyya kana sini gale. Wallaahi ladhiin ol ba'ee dubbadhu malee jechuudha. Hin jiraami. Uummata jiraate deebi'ee wal fuudhu biyyi keessa jiru kun wallaahi ladhiin. Anumaan aangoota namallee aangoota isinii himaa wallaahi ladhiin. Waan jiru isinii hima. Amata shan dhiira tokko jiraatte amata afur wallaahi laazim amata afur jiraatte deebiteen kan hidhatte itti heerumtu jira bara badii hojjetaa waggaa afur waggaa shan jechuudha. Kiniinin garaa si kukkutee macaree si kukkutee wallaahi laazim sana booda horooma hin horooma jettee addaati wallaahi laazim badii dalagaa akka jaartii waji jiraataa badii dalagaa jechuudha. Mee waa meeqa jira ol baaneen dubbanni malee waa meeqa jira biyya kanatti jechuudha isinii galaami kanaafi. Biyya jirtu dalagadhu jijjiiranii malee biyyarraa biyyatti ceetee as nu maqaa nuun nyaatina nutti dhiyyina asirratti ol baatanii. Hayi. Anaan malee yoo taate ijoollee biyyarraa oduun beekin dhufte galaana nyaata malee wallaahi ijoolleen biyya biyyarraa haatee Beeruut Joordaan Kuweet irraa dhufaniitiin asirra akka inni jedhan haa du'anii yoo fedhan takka galaana nyaatan mikinaatoo beekaa dhufan waan ta'eef. Bakka seera dalagadhu olii gadi hin deeminiiti yoo biyyarraa dhufte jechuun ji'a shan waggaa takka dalaayite jette nyaanyaate ruuziin kun keessaa nyaate jechuudha baate gara alaa gabbaate jechuudha maxxan bara dararamee bahee akkasi shaanxaa ofii guuratte kaate jechuudha wallaahi wabillaahi isinii galeemii taa'ati dalagadha badiin dalaginaati uummata amansate amata fuur amata shawwa jiraate bara wanni dhashi deebi'eetin inni kaawwate wal fuudhu bara uummata badiin beekame bara biyya kanatti wallaahi naatiin qaama kalaa'u kaate. Rabbi najaa na baasi amma gidata takka taa'ee jechuudhaan yaa rabbii kiyya najaa na baasi yaa rabbi najaa na baasi yaa rabbii kiyya qiyaamaa biyya kanaa keessa na baasi jedha wallaahi maaliif badii keessa sharrii takkan qabu badii hojjetaa jiru jechuudha garuu nu yoo achi ilaalu waa baay'ee harka hin dubbadhu malee ani wallaahi waa baay'ee harka rabbi jala na baasu malee jechuudha wallaahi laazii hooy. Dhagaa isuma wanti biraallee beektaa wanti isaan biyya haa dhufaniifi yoo amma kun sarbaaddiin sheenni irraa gurtee ijoolleen Dubaayi turraasaa keessa deemaa footoo kaasutaa inni dalagaa dhabdeta dinaara takkitti siisii keessaa diraama takkitti keessaa hin qabne karaa irra deemtee footoo kaatu lullee akkanuma zana gennaa gaanii dhufanii bara. Wallaahi birrii dhaan keessaa urgufteen buuftu obboleettiitti yoo wallaahi birrii dhaan. Waan ta'e liqaan bichaan laalli firoo hankoo bultee ilaali liqaan bichaan liqaan saniinillee borusii kennaa waan bakka ajummaan deemuun naaf hanni saniinillee borusii kennaa waan shaadda dha kun hiriyaa sama dalagaa jirtuun bara saniinillee. Salbaajii wallaahi irraa guuranii akkas suuraa kaanii namitti nana ciqabii nyaadhu hoolaa namni iji namaa badduudha ol qabdee achisi nyaadhu kaameraa wallaahi waan ofii. Addoo sana asirratti laajjii fayyaan qabdu asuma nuteeri. Yoo barani wanni na ajaa'ibaa jiru guddaan ajaa'ibaa jiru wanni guddaan ajaa'ibaa jiru maali beettanii? Waan ofii gizeesiin afaan wanni fiiltari namaa irraa ka'e fiiltari jiran wallaan asii. Anama jechuudha icciitii warri Dubaayi akkasitti paantiidhaaf suree nagadu dhiiraa dhalaan gabbaheetiin maalinni maaltu jiran icciitii uffata san keessa. Abiibti dhageeffadhu wallaahi waan ofii deemee argame suuqii ammoo itti gilaatu guddoo si fakkaattan wallaahi kifilii caccaan naqamtu qofti boosan ati dhaabachuun jiru wallaahi. Suuqii hagattii tana argiteefi hagattii tana bootan ati dhaabattee huccuu gaafattee bitattu hin jiru wallaahi cannaqaa kifilii wal jala jechuudha walirra taartaa galcha jechuudha. Ani jechuudha gaafa sii deemu amma wanni Oromoo seenta sii galte ka Oromoo seente yoo asii diriyaa gaafattu meeqa siin jedhan beeyta birrii dhibbaa soddoma siin jedhan wallaahi birrii dhibbaa soddoma yoo wanni dha suuqii sumaalee dha itti birrii 85-75 bitatte diriyaa shiita walirratti jechuudha boogiraa wajjin waan dhufu argiteetu shiita diimaa san mana sumaaleetii bitatte. Wallaahi billaahi mana sumaalee yoo dhaayite birrii 75-80 jettu ijoollee oromoo bira yoo dhaayite birrii 140 jedhanii 150 jedhanii wallaahi irratti jechuun wallaahi billaahi ofii deemee guyyaa shanii gabbayee fi qashqii bira deemee kana waa baay'ee argee jira suuqii agattii tanaa bananii kushiinaa tanaan geessu suuqii isaan keessa dhaabatan nama lamaa jechuudha. Ammoo na cirataa jiran ka wallaahi
Sheela, Sheela ke tuda Sheela ta kiti wani da. Tu me bara tu suki argite, tokko ta kometa, mana gusti ta lalai. Tokko tokko mana gusti ta da murani, gawa tokko ta so ito fur dara da ni akani suki ta tani tani bani ba ka si online na wage sani, suki yu kamani abi. Suki sumaya ta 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 ta